Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummanni Islaamaa bakka jirtaniiti obboleessa koo dafaati naaf qaqqaba. Miidhamee jiraani wanta ta'eef jechuudha. Hundi keessan alaa keessanii dafaati naaf qaqqaba. Qaamni mucaa kana miidheessimuu seeratti akka nu dhiyaatu xariifadhaati uummanni lafa jirtanii si dafaa nu qaqqabaani. Abdii Raggaasaa irratti maaltu ta'e jira keenya? Maali taateen akkanaatu Itoophiyaa keessatti? Maaltu Abdii Raggaasaa irra ga'ee jira keenya? Maali qoyee Itoophiyaa kana keessa maaltu deemaa jira? Way kuduraan dhiyaattee usaa isin. Qaaman beekamne tokkoon nama ajjeese. Qaaman beekamne tokko shugguxii nama qabe. Qaaman beekamne tokko asiidii nama naqe. Itoophiyaa kana keessa maaltu deemaa jira qoy? Biyyi seeraan qabdu jarana. Itoophiyaan tun seeraan qabdu qoy. Abdii Raggaasaa ni qonceeni asiidii qaaman beekamne jiran naqe jedhanii. Itoophiyaan tun biyya akkamii qoy jara keenya? Aboo garam deemaa jirti Itoophiyaan tun? Naman beekamne Hacaaluu ajjeese. Naman beekamne rasaasa dhukkaase. Naman beekamne Caalaa Bultumee mataa keessa dha'e. Naman beekamneetu eessaa dhufe qaamnummaan hin beekamne kun addunyaarra eessa jirti? Eessa jira ibsamuun akkanaa qaaman beekamne tokkootu nama ajjeese. Qaaman beekamne tokko Abdii Raggaasaa danfaa mataa gubbaatti naqanii qaaman beekamne tokko galgalaa ganama wannuma fedhe yoo ta'e qaaman beekamne tokko danfatti naqe. Qaaman beekamne tokko jaartii namaa gudeedi. Qaaman beekamne nama ajjeese. Qaaman beekamneetu maarree godhe. Eessumaa dhufe qaaman beekamneen ture Itoophiyaa keessa? Eessa jira qooyi akkaataa qaaman beekamneetu eessaa baate? Biyyi abbaa fedhee seera qabdi. Namni tokko gaafa waa nama godhe gizuma san qaama beekamaadhaa qabamee seera dhiyaatee waa jala oola. Afaanummaan dura gad dhufu akkuma Itoophiyaatti wanni baratamaa ta'e qaaman beekamne tokko daa'ima gudeeti. Qaaman beekamne tokkootu waan akkasii godhe. Eessaa dhufee qaamnummaan hin beekamne kan Itoophiyaa keessa jiraatu kun? Boo uummanni Iraanii fi Israa'el warri misaa'ila walitti darbu kun misaa'illi kun eessaa dhufee kun gosa akkamii beekama? Qaaman beekamneetu nama tokko ajjeese. Qaaman beekamneetu waan akkanaa godhe Itoophiyaa keessatti galgalaa ganama waanuma akkanaa gabbaa. Mee har'a Abdii Raggaasaa kanarratti wannummaan taate tun amma akkuma jiruu Itoophiyaa tanattuu if naman jibbisiiftu. Amantaa fedhe keessa haa jiraatu. Qaama fedherraa haa dhufu. Namni tokko yoo dogongoreewu seerri jira. Seeraan dhiyaatee seerri maal godhamuu qaba jedhanii murteen itti murtooytee namni sanii dhaasaa akkuma kunoo Joon Daani'el waggaa meeqa mana hidhaa waggaa tokkoo fi waa mana hidhaa xumuree badii isaa tajaajila xayyaaraa keessaa dubbate fixatee beekanatti abbaan fedhe yoo dogongore hidhamee seera isaa guuttatee baha jechuudha. Namni waan takka dubbate jechuudhaaf qaaman beekamneetu akkana godhe bishaan gubbaatti naqan danfatti naqan zayitiitti naqan eessaa dhufe qooyi wannummaan akkanaa kun? Rakkummaan maqaan ani maquma kanaan na ajaa'iba maquma jalqabaas dhufu hagizee dura gad dhufu kana qaaman beekamne tokkootu nama kana waa godhee qaaman beekamneetu waa hatee maqaan kun eessaa moggee gaafa Caalaa Bultumee dura dhaamusan gartaniimi qaaman beekamne tokko Caalaa Bultumee tume galgala beekamee agaarraa achi bulee achiin achi buutee ta'e. Namni waan takka gaafa ta'e qaaman beekamne tokko godhee eessaa dhufte eessaa namni muudii tana jala dhokatuun tun dhufte qooyi muudummaan akkana dabbartu ta'a Itoophiyaa keessatti kana miila baastee qaaman beekamneen daa'imni tokko gudeetamte qaaman beekamnee bar qabeenyaa baluu saame qaaman beekamnee bar galgala telefoona karaa namarraa guura dhaabbateeti eessaa dhufe qooyi muudiin akkanaa godhe corrobaan kun. Amantaa fedhe amantaa kiristaanaa keessa haa jiraatu amantaa musliimaa keessa haa jiraatu namni bar yoo afaaniin dogongore seerri ni jira seeraan dhiyaatee adabbiin isaatti muramtee waan adabbii isaa raawwatee baha maallaqaan ta'ee seera isaa hidhamee bahee amantaa fedhe keessa haa jiraatu.
namni tokko aangootam qabdaa ati gabbaatee bishaan danfa mataa gubbaa nama neexee jiraata amantaa kiristaanaa keessa jiraadhu amantaa musliimaa keessa jiraadhu eenyu waan taateef ati eessa jirti muudii akkanaa tanaan amataa gadaa ibsobuun Itoophiyaa keessa dayyaa muudii akkanaa tanan qeebaluwan fidaa nama ijji finjitti abdii raggaasaa danfa gubbaatti nageessan fidaa seera isaa dhugee haa ba'u fakkeenya nama biraatii ta'e haa ba'u yoo akka amantaa akka duulu ta'e gatii isaa karaa amantaatiif fudhateeti argachuu qaba. Yoo akkuma baxaraanummaa ta'e seera dhiyaatee gatii isaa argachuu danda'u qaba. Namni tokko amantaa musliimaa keessa taa'ee gaafa amantaa nama biraatti xiqqeessu seeraan mana hidhaa dhiyaatee yookaan abbaan murtii murteetti murteessee adabbii isaa fudhatee ba'uu qaba. Namni tokko gaafa amantaa kiristaanaa keessa taa'ee amantaa musliimaa xiqqeessu seerri biyya hunda keessa jira adabbii isaa fudhatee mana hidhaa dhiyaatee gatii isaa kafalee ba'uu danda'u qaba. Waan afaaniin dubbatameef namni osoo seerri dursuu osoo kabajni biyyaa dursuu namni itti himatanii nama kana qabaajaniin ulamaa'iin osoo jirtuu yoo fakkeenyaaf ta'e abbaan durataan waldaa pheentee waldaa kiristaanaa osoo jiru namni gabbee fi akka waan muudiitti muudii walirra qabachuun kun eessaa dhufe barkun baalagummaadha baalagummaan hagana geessee isaa baate inumaatu wanni isaan fayyadaman maali beektaa wanti takkittiin garaa kana guddu Itoophiyaa tana guutuu keessa qaaman beekamne tokko qabeenya namaa saamee qaaman beekamne tokko mana abaluutti ibidda qabsiisee qaaman beekamne tokkotu galgala shugguxii mataan nama qabee qaaman beekamne tokko asirraa silkii karaarratti ijoollee irraa guuree badee eessaa dhufe qaamnummaan hin beekamne kun eenyurraa madee kaaye maqaa bareedaa kana eenyutti moggaase qaaman beekamne jedhanii qaamni beekamne haa caalu hundee isaa dhudhugee haga arraan tana achumaan qaaman beekamne jedhaniituma achumaan taa'u jiru kun laamrooti moomaarree intala takka maqaa baballeessaniituma achumaan intala takka labbajanii achumaan usan qaaman beekamne waan kana godhe wannummaan takkayti yoo taate Itoophiyaa keessatti qaaman beekamnetti bar miila dheereeffatte dubbiini guyyaa boombii abiyyi darbanirraa kaasi qaaman beekamne waan kana godhe haa caaluu du'ettiin caalaa bultumee kamataan faca'ettiin abdii raggaasaa jalqabuma intala dhalaata gudeedamte mana namaa ka ibidditti qabateen qabeenya namaa ka saamameen maqaan jalqaba gabba'umee taariika qabadha taariika qaaman beekamne tokkootu hin daa'ima xiqqoo tana gudeedee achumaa daa'ima dhiinii irraa yaa'u fuudhanii kina ogee dagizii achii dhufan manni abaluu qaaman beekamne gubachaa bulee gibbiin abaluu bakka hin beekamne seenamteeti goommaan makiinarraa yaafamee kutee kunu akkuma mucaa eenyu barana naawii sankaa naawii jimmaa kana qaaman beekamne tokkoon wanni akkanaa tun irraa goommaan makiinaa kun irraa saamame qaaman beekamne tokkoon waan akkasii godhe amataa dhufaa dabraa eebar maarreetti xiqqeeshu mallee saalfattanii qoo Itoophiyaa tana keessaa seerri gahaan tokko dhabamee murteen gahaan tokko dhabamee namni galgalaa ganama kalees qaaman beekamne arraas qaaman beekamne amantaa musliimaa keessaas qaaman beekamne amantaa kiristaanaa keessaas qaaman beekamne akkanuma labbak guleetuma namni waan hin taane balleesseetuma jiraatu jira akkam goota waanuma fedhe keessatti maqaan isaa qaaman beekamne mee ammaan tana abduma geetaachoo kana rabbii jaa galgaluma nagaan galgaluma nagaan furee jechuudha ammaan tana sa'a tana akkana ta'e kun galgala nagaan soomana furee amma kana muduree beeka nama ashii tawaadeetti maqaan isaa qaaman beekamne taariikan jirre hattuun gubbaarraa hanga jalaa labsamtee jirtu tuni seerri yoo ka jiraatu taate seera jala ooluu danda'u qabdi. Wala amantaa musliimaa keessa wala amantaa kiristaanaa keessa godarraa dhufte dacha'uu qabdi. Godarraa dhufte dacha'uu qabdi. Namni tokko qaama hin beekamne gizee jaan eessa ayyoo isiitii eessa baasiitii dhufti eessa baasiitii. Ilaal biyyi hundi seera qabdi. Biyya kana keessa fakkeenya wanni fedhe suuqii namaa takka wanni fedhe yoo bade ganama boru bahe manni abbaa fedhe yoo cabe
wallahi galgala bakka kanaa gurra qabanii galgala kaan fidan asii miti shaaraa tanaa mi ganda kanaa kachi aanu gaafa seene qabaniituma fidan wanni fedhe yoo ta'e matoorri namaa tokko yoo bade galgala guyyaa biraa gurra qabanii abbaa matooraatiif isa fidanii dhufan baajaajiin namaa takka yoo badde wannummaan fedhe yoo godhame hattuu yoo fuutee kutte amma duriyyee kararraa fuutee kuttu qaaman beekamne jaamtiimi fuudhanii fidan guyyaa kan gurra kararraasanii wannumma fedhe Itoophiyaa keessatti taate maqaan isii qaaman beekamne hin saalfatuu namnummaan galgalaa ganama waanuma kana gaffiduu aboo likkii galuu qabdi bar likkii sii galuu qabdi ani gacha achi naqabii as naqabiin beekan amantaa muslimaa keessa taa'ee namni gaafa amantaa biraa rabsuus gatii isaa argachuu qaba karaa seeraatiin abbaan murtii ni jira abbaan amantaa ni jira manni murtii ni jira hidhaa isaa hidhamee bahuu danda'u qaba amantaa muslimaa amantaa kiristaanaa keessa namni jiruus gaafa gabbee amantaa muslimaa nabi Muhammad xiqqeessu seera isaa dhiyaate gatii isaa kafalee bahuu danda'u qaba bakka fedhe keessa yoo jiraate as naqabii achi naqabii soba hijibee namni qaaman beekamne tokko amantaa taan xiqqeesse qaaman beekamne tokko peejiin maqaan beekamne hahannaan baname yoo ni beekama eeysaa baname maaliif akka baname namni yoo beekuu barbaade ni beeka hijiba galgalaa ganama qaaman beekamne tokko Itoophiyaa tana keessa waa balleessi inoo manni abaluu gubataa jira achi dukkaana abaluu ibiddi bar qaaman beekamne tokko magaalaa Jimmaa tana keessa ibidda haate amune abdii geetaachoo jala gasseenaa laala miidiyaa Facebook abdii geetaachoo jala waggaa dhufurraa ji'a dhufurraa qaaman beekamne tokko magaalaa Jimmaa keessatti ibiddi hagana juuqa'ee eessaa dhufe qaamni beekamne godhatiin maa bacbaachan gayyaatanii miidiyaa irratti xiqqaa guddaan gaafa waa poosti gootan jalqaba qaaman beekamne jechuu dura atiif beeke ka poosti gootu kijibaa ta'uu keeyatu eessaa fedde jalqabumaa gaafa gabbaate qaaman beekamne tokkootu nama kana danfatti naqee kana godhe ni beeyta baasaa abbaa akkas godhe seerri ni jira qorannoon ni jira baasaa hanga har'aan tanaa kuno qananii addunyaa if ajjeeftee Andu'aalam Bilisaa namni tokko kabee kun jiru wanti hundinuu akkanuma deemaa jira if ajjeeftee Andu'aalam ajjeesee if hin duutee namni biraa ajjeese Itoophiyaa tana keessa caalaa bultumee namni mataa facaase qaaman beekamne tokko hacaaluu namni ajjeese qaaman beekamne tokko laamroo mumaarree jaltakka achumaatti haasawa galgalaa ganama qaaman beekamne kana golli isaan gaffidan daa'ima barana gudeedame tokko xixiqqaa qaaman beekamne tokko gudeedee suuqiin namaa takka yoo galgala nagayaan abbaan cufatee qote barboo karooraan itti naqatee gaaza qopheeffatee akka suuqiin tun gubattu karoora baasee dhufee guba namni waanuma kan namni qoratee baasuu dadhabeetuma qaaman beekamne tokko gubeeyye suuqichuma qotee tabiraa banata waliin miidiyaa irraa gurguranii ammaan tana abdii geetaachuu abdii raggaasaa akkana ta'ee miti gubatee miti har'aan tana maal godhan aboo haakima haadha qoo ajandaa maallaqa walitti darbanii fi tuma wallaananii qaaman beekamne tokko jaanichuma hawsan guyyaa lama yookaan nama akkas isa godhe kana jaaniitu fidanii hidhanii gadhiisan qaamni beekamne san ittuma fufa garuu hannasaa ittuma fufa amantaa taan xiqqeessuu ganda kaan xiqqeessuu suuqii namaa gubuu nama kaan iddan fadhaqu ilmoo namaa gudeedu ittuma fufa haatun Itoophiyaa maqaan isii Itoophiyaan tun karaa tolchanii dachii faarsanii kijibuu turis never seerri biyyattii keessa kabajamuu danda'u qaba. Seerri akka gizee namni mootummaa arrabse qabamu akka namni gizee mootummaa arrabse hidhamuu san seerri waa hunda akkasi bahuu danda'u qaba. Warri Shimallisii fi warri Abiyyiitiin baana dubbiin teessan tun namaan galle. Tantaa teessan lamaan qofa tolfattanii namni Shimallis arrabse hidhamuu qaba. Namni Abiyyi arrabse hidhamuu qaba. Namni suuqii namaa hate hidhamuu qabu. Qaaman beekamne maqaan isaa achumaan bada. Namni zinaa ilmoo daa'ima godhe achumaan bada. Adaanachi dhuftee mana tokko kanitee fi achumaan qaaman beekamne tokko maal godhe ijoollee sammanni wayii suuqii wayii goggomaallee wayii harka bu'ee qaamni beekamne maas waggaa dhufuttuma fufa. Jaartii namaa takka namni danfa gubbaatti naqee qaaman beekamne. Magaalaa Jimmaa tana keessa ibiddi kana dil jechaa bulaa halkanii guyyaa qaaman beekamne. Bulchiinsi Jimmaa sana immoo ittuma fufa. Qaamni beekamne ka isin ramaddan kun kami? Gubbaa isin ramaddattanii. Laal nageenyi waa hunda dursa. Muudii suufa uffatee namni biyyi teenya nagaa qabdii qimbir jee hijibuun neevar
seerri biyyattii akka gizee namni mootummaa arrabse reebamu akka gizee namni mootummaa arrabse mana hidhaatiif dhiyaatu akka namni miidiyaadhaan mootummaa arrabse jedhanii maatii isaa dhaqanii itti guraaran akkasitti namni badii balleesse badii hamuu namni balleesse seeraaf dhiyaatuu danda'u qaba. You know, mootummaan seera mataa isaa qofa kabajee seera namni galgalaa ganama asitti dakkaa wal godhu kan asin namni dhuma magaalaa kanarra saasaan bar Ameerikaan dimokiraasii minaamin jantun namni if eeggannoodhaa fi kabaja meeshaa harka qabateetuma deemaanii gaafa itti jabaatte firraa baasee lolaan asuma makiinaa isaa keessa baafatee firraa lolataa. Itoophiyaa wallaahi galgala akkana karaa yaa'u kana namtichi matoora oofu shuguxii uddurraa qaba. Eenyu hayyama akkanaa kana baasee maa baariif naan galuun namni hayyamaan baafatanii qabeenya ofiitiin eeggachuuf meeshaan bareeda kabaja. Laakiin namni kanumaan waa balleessee qaamaan beekamne tokko kanumaan nama mataa dha'ee qaamaan beekamne tokko maqaan akkanaa kun wal sossobiine wal sossobaati ifiin sobaa waliin sossobaa deemaadha. Namni gaafa wanni akkanaa takka taate qaamni hin beekamne kaji'an kun hafuu danda'u qaba. Namni arra abdii raggaasaa akkana godhe namni arra abdii raggaasaa akka danfa gubbaatti naqe kun gad dhufee waliin maramee akka keeshaatti xiilaa isaa jalaa gubbaan argatee seera dhiyaachuu danda'u qaba. Ay namni tokko bar waa balleesseemi gaffidanii adabbiin tee hagana jedhanii seerri yoo murteetti murteesse achi booda abadan namni qarqaratanii bahuu danda'u hin jiru. Mee amma fakkeenyaaf Joon Daani'el fakkeenya fudhadhaa. Osoo lubbuun tun irraa baate feemasiidhaami maqaa Itoophiyaa xiqqeenyaan hin kaasu wala dirree xayyaaraan xiqqeessu kabaja isaa baree jira ganaa. Namni gaafa waa balleessu likkii gabareedduu yoo gale barbala san hin bahu. Namni tokko shakkamee yoo gatii kafaluu danda'u qaba. Tasuma yoo shakkamee namni gatii kafaluu danda'u qaba. Likkii galuu danda'u qaba. Kanuma shakkamee namni kana shakkiin itti deddeebiteewu gatii kafaluu qaba. Ji'a 9 ji'a 8 hojii isaati shakkamaan ji'a 9 ji'a 8 hojii isaati ala yoo ta'e maatii isaati ala yoo ta'e ganaa namnummaan akkasii waa balleessu hattuun kanama daa'ima gudeeduu qabeenya namaa gubuu shuguxii matan nama qabatee hafaa dhufa. Namni Shimallis arrabse ni hidhama. Namni immoo nama biraa ajjeese hin hidhamu. Wanni tus raawuu danda'u qabdi qaqqabamtee kabajaan. Wanni namni Abiyyi arrabse ni hidhama. Namni miidiyaan Abiyyi arrabse laa namni miidiyaan Abiyyi arrabse akka gaariitti hidhama. Biyya Itoophiyaa namuu waliin beeka. Yoo isa hidhuu baatan maatii isaa hokka itti fidan. Garuu namni nama ajjeese olii gad deemee jiraataara. Dubbiin tun beeki dubbii namni hundi qaqqabee ilaaluu danda'u. Kijiba muudii akkanaa hawaasatti hin qabatinaa. Namni gisee caljee waa wallaalee isinitti hin fakkaatin. Xiqqaa guddaan harka hoggaa dha'e namni hundi osoo harka akka nama agarree ta'eetii deemaa jira malee waa hunda ni harka namni hundinuu. Seerri mootummaan mataa isaa qofa kabajee namni Abiyyi arrabse hin hidhamu namni nama biraa ajjeese. Laal wanni tun kabajaan isin gaafatamuu danda'u qaba. Kabajaan. Namni akkuma hawaasni dhumaa jirus akkasuma kabajaan isaa eeggamuu danda'u qabdi. Kabajaan. Qaaman beekamne tokko nama ajjeese. Qaaman beekamne tokko qabeenya namaa saame. Qaaman neera dabbara. Waliin sobaa deemaa kana. Waliin sobaa. Hin fidinaa gammuu dhiyaarra warrummaan waan akkanaaf hosti gootanu. Jalqaba hunoo gurbaa kanaatu akkana godhe ja'a qoradhaatii suuraa isaatii wajji maxxansaa maqaa isaatii wajji maxxansaa akkaataa isaatii wajji maxxansaa sanii achiini qaaman beekamne tokkootu waa balleesse. Eenyu beekame amma isin namni viidiyoo tana nama kumaatamaan laaltan kun amma namni dilli as jirtan kun amma eenyu beeka haga sa'a tana nama Abdii Geetaachoo Abdii Raggaasaa akkana godhe. Bara dilli as jirtan kun amma way adda isinii bee maqaan isaa akka dhagaa jirtanitti qaaman beekamneemi
namni dillee kun amma qaamaan beekamne jechuudha tanaa ni dhageessanii mire eessaa dhufe maqaan akkana eenyu qaamni beekamne haati fiddee qaamaan beekamne tokko waa balleesse fidi gad abbaa akkas si godhe abbaa akkas godhe abbaa badii kana balleesse fidi mootummaan waan akkanaa qabee hidhaa likkii galchuu danda'u qaba yoo seerri seera akka isaa kabajamu ta'e hawaasaaf isaa kabajamu seerri hay lubbuun namaa tokkooti gadii miti hatta maqaa ofii kabachiisanii lubbuu namaa israafuun hin jiru biyya fedhe keessa maqaan nama tokko maqaan pirezidaantii wayii Shimallis kabaja argatee lubbuun namaa kabaja dhabuun waayi mine waayi eenyu waan taataniif isin kabajni akka isiniif eegamutti akka maqaa keessan kabajaan feetanitti lubbuun namaa kabajaa qabaachuu qabdi. Never maqaan waafu lubbuun namaa kabajaa argachuu danda'u qabdi. Namni tokko galgala dhufeetuma danfa fooqii gubbaa dhaabbatee matas sinaqeetuma nagaan baay'ee deema. Haala tottolchanii deema gubbaa dibanii akka deebi'anii namuma sanuun arganneef. Inuma akka badii jechuunidha namuma saniinu. Wallahi badii ati badii dhohadhuu daranaa. Hoottu jedhanii nama san gurra qabanii lukkuu hoottu jedhanii fidanii dhiyeessuu dhiisanii qaaman beekamne tokko waan akkanaa godhe qaaman beekamne tokko eenyu qaamni hin beekamne kan isin fiddanii miidiyaa irratti maqaa isaa babbareechitanii fi badii jettanii daranaa. Lubbuu namaa baasee lubbuun baatee maaltu hafe? Gurbaa kana osoo ulaatti cufatee namni kun hin ajjeesu. Namni tokko lubbuu namaa baasee maqaan isaa qaamama hin beekamne ta'eetuma asumaan keef isaa fiddan ajandaa du'aa kana waggaarraa. Wanni gariin hagasiif muudiin isaa deemuu qabdi. Jalqaba gisee gubbaa keessee fidduu qaaman beekamne hin jiin. Eenyuun daa'ima xiqqoo tana gudeede abaluu kana fidaa seeratti akkasitti dhiyeessa. Fidaa hawaasa dura haaya akkasitti. Laalmee addunyaa biyya guddatte. Iraanii fi Israa'el laalimee miisaa'illi kun gosa kanaa dhufee biyyatti jedhee ijaa namni koodii isaatii fi wanni isaatii wajjin. Miisaa'illi qilleensa addunyaa gubbaa deemee biyya meeqa qaxxaamuree biyya takka dhabu. As dhufee namuma ganda keessa taa'ee safara keessa dhaabbatee nama tokko mataa facaasee maqaan isaa qaaman beekamne. Namtichi asiin barreeffa suuqii duubaan fiigaa kute didi jechaa namoonni arge. Kijibduu fidaa nama waa balleessu biyya keessatti jala fiigaa qabaa dhiyee isaa seeratti. Namni kaameraa jira kaameraa namni ganda keessa asiin bahee ganda keessa badee jira fidaa qabaa. Qaaman beekamne tokko jalachi fiiguu sodaatee nama san qabee fiduu sodaatee. Adeeroo namni wal sobuun haga qabdi. Wal sobuun haga qabdi. Namtichuma asitti danfa gubbaasin naqee gizee kophee isaa dhagaan akkana didi jiru kana haasiin fiigaa hote kana qaaman beekamne jaalii wal. Beekeer nama ta'uu asiin fiigaa. Yoo waa balleesse. Dhufeetuma suuqii namaa ibiddatti qabsiisee namni kun daakuu godhee magaalaa takka keessatti qaaman beekamne jedhee nagaan bula. Nagumaan as keessa jiraata. Gurbaan kun ammoo isaan tubachiise daranaa maal godhanii qaaman beekamne jedhanii gurbaan hin beekamne deemee uffata jijjiirratee dhufaa. Yoo halooyitaa akka kaatee dhufe akka deebisee dhufaa gurbaan qaaman beekamne ta'ee boru isaanuma hojii dhufee haga isaan mana sanuu suuqii bakka deebisan maaltu ta'e qaawwa qaama kana godhe jee keessa jiraachuu malaayi. Kijibduu fidaa isin jalqaba gaafa gaffiddan qaaman beekamne tokkootu waa balleessee waan akkanaa godhe jechuu kana neebar jijjiirradhaa kijiba dhiisaa. Ila osoo wanni wayii takka taate osoo namni tokko mootummaa arrabse osoo qabeenyi mootummaa wayii balleessee namni qaaman beekamne takkaa namni jee beeku jira. Godamiixii jala seenanii baasanii dhiyeessan. Osoo namni tokko baankii mootummaa cabse bakka seenanii gurra qabanii fidan. Bakka seenanii. Ila qorannaa waggaa geggeeffama baasuu nama tokkicha baankii cabseef. Garuu nama lubbuu namaa asitti ajjeese. Nama waan fedhe asitti godhe qaaman beekamne tokko ignoor godhanii bira kutan. Soba akkanaa kana dhayyala. Magaalaa karaa tottolchitanii waan babbareechitanii hawaasa gizee sobuu barbaaddan kana waan biraatiin seerri haa kabajamu. Kabaja seeraa eegaa bakka. Namni hundi kabaja argachuu danda'u qaba. Hai bokkannee eessa jira? Namni akkana boomee suuraa tana laala asirratti meeqoo yaa isinii fida? Adde namni bara xiqqishumallee taatu bara majnuunaa miti. Namni hundi ni beeka akkata
Mee amma gurbaa kana mee asirra kaa'aa isinii xiqqeesse kan argin amma gurbaan kun akkana danfatti naqanii asiidii akkana itti fakkaatti itti roobsanii qaaman beekamne tokko gurbaa kan akkana godhe gizee janii akhi yuu kireezii ta'e fayyaa qabdanii isin namni dhufeetuma qaaman beekamne gizee jawa gurbaa akka affeelanii ibiddarra shidanii affeelanii daaraa daakuu godhanii qaaman beekamne yuu waa inte baa eenyu waan taateef isinummaan warri fiddanii poosti gootan gizee gurbaan akkana shidamee qaanqee ta'ee taa'u kana qaaman beekamneetu abdii raggaasaa akkana godhe hin dabbaru isinummaan warrummaan fiddanii waan akkanaa poosti gootan jalqabuma jecha kana fayyadamtan ala amantaa kiristaanaa keessa jiraatee namni waan akkanaa godhe taanaan galabbaxamee seera dhiyaatee dawaasaa nyaachuu danda'u qaba. Amantaa muslimaa keessa jiraatee namni waan akkanaa goonaan galabbaxamee dawaasaa nyaatee seera dhiyaatee akka gaarii qaxaqqaxamuu danda'u qaba. Lubbuudha bar lubbuun nama akkana ta'u jechuun laayyoo miti. Hin ajjeesu amma namni kun osoonii fi shugguxiin harka jiraatte matatti naqeen ajjeesu. Namni kun osoo gurbaa kana hulaa kophaatti gaccufate gurbaa kana lubbuurraa baaseen ajjeesu namni nama kana ajjeese hidha dhiyaatee seeraaf dhiyaatuun qabu. Akkamiin namni qaaman beekamne tokko jeetuma muudii alanfateetuma seeruma kam keessa jira qoyi seerri biyya tanaa biyya maali hiikkaan isaa dhumtisa. Maali hiikkaan dhumasaa maali? Dhugaa walitti himuu danda'u qaba namni dhugaa. Maali boo? Muudii akkanaatu naga yoom deemti? Namni Haacaaluu hundee isaa ajjeese qaaman beekame. Irrumaan deebi'amee Caalaa Bultumee akkasiin mataa daake qaaman beekame. Ka magaalaa Jimmaa keessatti ibidda akkas fakkaatu Abdii Geetaachoo jala jira hagaarraa viidiyoon akkas fakkaatu suuqiin marsaa meeqa gubatte dukkaanni gurguddaan kun marraa meeqa gubate halkan namni ibidda san qabsiise ilaa irraa qaaman beekamne. Minoo gaafadhaan ija walaa Abdii Geetaachoo asirra miidiyaa kana gubbaa jira. Ilaa irraa qaaman beekamne magaalaa Jimmaa yeroo meeqa gubate masgiinni gaafattii gubate qaaman beekamneen gubatee guyyuma lama akka biraa ijaaran maallaqa uummanni walitti dirgim godhee. Har'a Abdii Geetaachoo Abdii Raggaasaa qaaman beekamne akkana godhee hoggaa isa kana hawaasni maallaqa walitti darbee wal'aananii mucaa kana fayyisanii tuba qaamni hin beekamne san ka ittuma fufamarraa ganaatiis. Waa amantaa muslimaa keessa jiraate amantaa kiristaanaa keessa jiraate qaamni hin beekamne san hojii isaa ittuma fufa. Nama ajjeesuu qabeenya namaa gubuu daa'ima gudeeduu waay eessa jira akkaataan akkanaa kun eessuma jirti wannummaan akkanaa muudiin akkanaa tun nam tokko biratti hin fudhatamtu. Kana booda gubattee jirti isin harkaa fidaa nama daa'ima gudeede qaacam godhaa fidaa seeraaf haa dhiyaatee gatii isaa kafalu. Namni akka nama mootummaa arrabsa qabanii fidanii hidhanii daaraa godhanii baasan kanatti namni nama ajjeese namni shugguxii nama qabate namni waan fedhe ballee dhufee seeraaf dhiyaatee gatii kafaluu danda'u qaba. Akkamiin namni danfa akkana nama naqee nama affeelee gurbaa kan akkana godhee maqaan isaa qaaman beekamne jalqabumaa jala kaa'an. Akkamitti danfaan akkana godhanii gizuma dura poosti godhanu kamitti qaaman beekamne jedhanii badi jechuudhaan hiikkaan isaa. Badi miila dheereeffadhu fiigii miila dheereeffadhu jechuunidha. Ni bada boru kutee isaanii wajji dhufee viidiyoo waraabee wayi maal ta'e jaa. Namni meeqa kabarana daa'ima gudeede daa'ima tanaasi gudeedamteeti achumaan badde jedhanii qaaman beekamne. Wanni akkanaa eenyuufuu fudhataman qabdu. Laa irra deebi'een isinitti himan namni shimallis arrabse feemasii fedhe haa ta'u ni hidhama. Namni nama ajjeese ni hidhama. Wanni kun maqaan shimallis kabajamee lubbuun hawaasaa kabajamuu dhabuun neebar. Namni tokko mootummaa naannoo saniitiin qoxaxaramee seera gandaatiin abbaa araddaan yookaan bulchiinsa ganda saniitiin namni waan akkasii balleesse gatii isaa kafalee seeraa dhiyaachuu danda'u qabu. Jijjiiramuu qaba wanni akkanaa. Kuni waan kabajaadhaan namni hunditti yaadee yeroo gabaabduu keessa sirreessuu danda'u qaba. Hin jiru akkanumatti qaaman beekamneetu gurbaa kan akkana godhee qaaman beekamneen nama ajjeese qaaman beekamneen nama saame mee galgala laalaa.
gizee magaalaa Finfinnee ol seenan qaaman beekamne tokko dhalaalee karaa qabee bilbila irraa saame booni jira moo hin jiru ati qataa'ee na eegu kun wanni akkanaa tun harka rabbii qaaman beekamne shaantaa dhalaarraa fuudhee bade qaaman beekamne akkuma intaloon taaskii irraa buuteen shaantaa suudii dhufteen guutuu harkaa nyam godhee dhabame ittiin jiru ilaarraa namni hundi beeku kan ni jira moo hin jiru jettee isee maana ida namni kas galgala qaaman beekamne jedhii gizee karaa Finfinnee yaan dildila jala dhaabbatee makiinaa saamuu maal dhukkaasu makiinaa keessa shuggutii nama qabee galgaluu karaa hin jiru kun sodaa namni halkan karaa kana yoo taaksii keessa zaamaa nama 4-5-7 taanii hojjetaa walirra taa'an malee deemaa namni amma wanni kanaa kun amma deemaa jiru amma sa'aatan booni jira moo hin jiru bara amma isin warri akkanatti warri teessee naayidan kun amma sa'aatana namni galgala intala suudiidhaa dhufte shaanxaa irraa fuudhee silkii irraa saamee intalti qullaa meeqa ganda galuutti hin jirtu namni gurguddaan kun akkuma akkana jee silkii iPhone tana kiishaan dhabaan jiru qaaman beekamne inumaa kun hattu haa jennu kagalgala as manguddoo keessa seenee nama kun hattu haa jennu hattuun bakkuma hunda jirti ishi nama guruppii wal ta'ee kararra dhaabbatee makiinaa dhaabsisee kun qaaman beekamne kajaan kun maal jechuudha maal jechuudha namni guruppiin galgala kararra dhaabbatee wal dura bahee waliif nama qabee shaanxaa namarraa fuudhee akkuma biyyoota wanni tanatti carqii gurraatti fuula kaayyatee galgala makiinaa namaa dhaabsisee shifeera irraa buusee maal godhe galgala ganama wanni kanaa deemutti hin jiru. Namni lubbuu namaa akkana galaafatee akkana nama godheetuma qaaman beekamne lammata namni qaaman beekamne jee waa haasa'u kun dura siiqa mataa keessa dhawan. Fidaa namticha waan akkanaa balleesse seeraa faadheessu mootummaan. Ejjiru wal sossobiina wal sossobaati namni kanuma taa'ee lubbuun nama tokkoo galaafatamtee daa'imni abaluu xiqqeenyatti akkana gudeedamtee dhiigaan akkana fidanii as kaayaniituma qaaman beekamne tokko akkana godhee. Coggaarraa walitti taasuu tana dhiisa. Ifii wal sobdanii nama hunda sobnan jiinaa. Namni kanumatti isinii sobamu jiru. Namni gurbaa kan akkana godhee haaqiyati siboo warra amantaa kiristaanaa keessa akkana godhanii seeraa dhiyaachuu danda'u qaba. Gatii isaa bareedduu argachuu danda'u qaba. Warra amantaa musliimaa keessa akkana godhanii gatii isaa kafaluu danda'u qaba seeraa dhiyaate. Abbaa fedhe haa ta'u. Abadan miidiyaadhaan shaqqalachuudhaaf ajandaa uummatanii gaa namni waan akkanaa ofirratti hin godhu. Magaalaa Kaayiroo tana keessa kilooroksii dhuuyila jedhanii muudii qabatanii namni fedhe shaqqalachuu na dhukkuba jedhanii hunoo murtee ifaa xiqqaa tokko ciisanii shaqqalachuu waggaa 10 ol deemaa ture. Kun akkasii maka. Kun akkasii maka. Neebar. Kun akkasii miti. Manaan irra gubate jedhanii sirri shaqqaluu magaalaa Kaayiroo tana keessa hedduu ture. Asitti immoo kuni affeelliidha. Akka ashiitaan nama waadanii namni waa kanaan shaqqalachuu dhufu kun ifiif akkana wal godhan obboleeyyan lamaan yookaan namni kana taanii miidiyaadhaan sirriitti wanni taanii maani kun akkasii miti. Kun ajjechaadha. Namni waan kana raawwate dhufee likkii isaa galuu danda'u qaba. Gatii isaa argachuu danda'u qaba. Seerri waan kana sirriitti seeraaf akka dhiyaatu lamuus wanni akkanaa akka badu gatii isaa namuu beekuu danda'u qaba. Sheer godhaa hunda biraan gaa viidiyoo kana. Sheer godhaa hunda isaanii biraan gaa. Namni waan akkanaa kana raawwatu kanaa hullaal fakkeenya namootaa ta'uu danda'u qaba. Namni arra waan akkanaa raawwate namoota ganaatiif namoota ganaa waan akkanaa dalagan. Baay'ee kabarana ayyaantuu ibiddatti naga jaarsinu jaarsa jaartiin ibidda waliin naqanu namticha waan akkanaa dalagarraa fakkeenya fudhachuu danda'u qaban. Abadan namni danfa waliin naqu hattaa jaarsaa jaartii raawwu kaasii gatii isaa kafaluu danda'u qaba. Irra diddibaa asumatti achi naqaqqabii dachii jala yoo seene qabrii qotatee bahee gatii kafaluu danda'u qaba. Namni jaartii danfa naqu, namni danfa walirra naqu, dhiirri danfa walirra naqu, kan lubbuu wal baasu jaarsaa. Gatii isaa kafaluu danda'u qaba. Namni arra fakkeenya asirratti ta'uu danda'u qaba.
ولا كامنتا مسلمات ولا كامنتا كريستيانات ولا كسيرة موتوماتي نملي وانا كان هذا لوجتي خفلو دندوقة أبان في اليوم عبال ليسه سيدور سيرة دور سدورة دور سيرة بالغينا كانوا جياتي لبيدا تيانغو ولا لالتشو خادم ديتي ولا لالتشو نياتا قوفتي هم ولا لالتشو كده مدلعي بختي كده مدلعي وما في شان كبدو دوري دلعاتي شير قولا هون دبيرانغا هون دسي بيران فكين يرافو دندوقة بنامني وانا كنا دلعو ولا مولاي